tuqee abbee Wayya jirtaa nagaadha. fayyaa keeti Jira maammee galatasaa. laali yuutuuba kan argaa miti Argaan jira. Maammeetu. maammee tuubiidha Ah, maammee tuubiin chaalenjii tokko qopheesseera okay. chaalenjii inni qopheesse maal seetaa amma sabiskiraabiin isaa har'a guyyaa wiixataa har'aa kanatti Ayya. sabiskiraabii 100 ta'eera asumaan erga banee torbaan tokko akkas hin dabarre jechuudha Ayya. sabiskiraab 100 ta'ee jira gatii ta'eefi hanga torbaan lamaan har'aatitti Ayya. torbaan lamaan wiixata har'aatitti Ayya. sabiskiraabii 1,000 yoo gale 1,000 yoo gale jechuudha hanga torbaan lamaan har'aatitti Ayya. sabiskiraabii 1,000 yoo gale Ayya. miskiina yookiin namoota waan qabne karaa taanii kadhataa jiran Ayya. nama 5 nyaata isaanii laaqana irratti nama 5 hin danda'a. Sii galeera maqaa keetiin jechuudha. Ati amma yoo chaalenjii kana maal gootaa namoota akka sabiskiraab godhan Ayya. namoota isaanii yaadanii jechuudha. Ayya. Nuuf osoo hin taane nuuf qofa osoo hin taane nullee yaadanii rakkoo hin qabu. Nuufis sabiskiraab godhanii rakkoo hin Ayya. qabu. Garuu namoota isaanii yaadanii nama 5 maqaa isaaniitiin namni tokko yoo sabiskiraab godhe fakkeenyaaf namni tokko yoo sabiskiraab godhe akka namni sun nyaatu chaalenjii kanatti makamee jira jechuudha. Kanaaf akka chaalenjii kanatti makaman namoota kanneen gaafadhu. Kanaaf hanga torban lama irratti 1,000 seenee taanaan anatu akkasii kabajamtootaa fi hordoftoota boota kanatti watu nu jeeqe jennaan sagalee balleesse asirraa sagalee itti dabaluudhaaf jedheetu jira. Sagaleen asirraa dabalu maalidha? Namoonni sabiskiraab gootan jechuudha. Fakkeenyaaf akkuma garanatti isin ibsu yaaletti namni hanga torban lamaan har'aatitti sabiskiraabii kun 1,000 yoo galee ammarraa 100 jira. Akkuma dura isin ibsu yaaletti 100 jira. Hagasitti 1,000 yoo gale 1,000 gale taanaan nama 5f uf qabnee jirra jechuudha. Maammee tuubiin uf qabee jira. Kanaaf hagasiif maal gochuu qabdanii sabiskiraab gootanii sheer laayik gootanii waliif dabarsitanii sana booda immoo sababa isin sheer gochuudhaan laayik gochuudhaatiin immoo guyyaa sana miskiina nama 5f akka nyaanni bitamu gootan jechuudha. Kana akka goonuun akkuma isin hin jenne maalidha viidiyoo waraabnee isin agarsiifna jechuudha. Kanaaf namni kamuu viidiyoo kun yoo isin bira ga'ee sheer gochuudhaan akka nu bira dhaabattan isin gaafanna. Garuu jalqaba irratti sabiskiraab gochuu akka hin daganne isin gaafanna. Kanaaf namni viidiyoo kun akkuma dura isin ibsuu yaaletti isin bira ga'ee sabiskiraab godhaa dabarsaa yookiin akkasuma sheer godhaa obboleessa keessaniif erga sababa nama tokkoof